Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota YouTube kiyya akkam nagaa jirtu fayyaa keessan baga jiraattan isiniin jedha. Hadhaa waan fuula kiyya fayyadamu isin waliin qoodamuudhaaf dhufe. Tirtimentii fuulaa jechuudha. Teelcii godheetiin itti fayyadamu jechuudha. Fuula akka walitti yaani fuulli yeroo tokko tokko walitti nu camaddadamu hin jiraame. Sanuu nama umuriidhaan xiqqoo wal siqe jechuudha. Gara ija jalaa fa'a jidduu nyaaraa kanneen fa'a fuulli keenya walitti tajaahiidha jedhaniin arabaffaanii waan akkasii qabaataa deema jechuudha. Innaa isaanii fi furmaata kan ta'u fuula keenya hunda kan nuuf bareechu jechuudha. Innis ruuza ruuza jechuudha. Kun immoo aannani. Kun immoo akkuma asitti argitanii mo'atil ward bishaan ababaati. Kan asitti ammoo bishaan xiqqoo isii daafii ta'e qaba. Ruuzicha ammootu daakee hin daakama hin daakna jechuudha. Hin daaktanii yeroo daaktanitti immootu bulleessitanii osoo hin taane xiqqoo isii ani wanni haphuma isaa daaktan jechuudha. Innaa daakeetuun walitti deebina. Kun egaa akkanatti ruuza daakee jira. Marraa bulleessee osoo daakuu hin taane akkana daakee jira jechuudha. Amma immoo walitti gara makeessaatti deemna. Aannan itti buusna. Inni kun egaa jechuudha. Mo'ees wardiillee immoo mankaa tokko yookiin lama ankurree isaatiin bikkee itti buufadha. Akkanatti buusna. Mo'ees wardiin baay'ee bareedaadha fuulaaf. Isa bichaallee kan bakaa san oo fayyadamtan jechuudha galgal yeroo raftan fuula keessanitti dibbiifuu bareedaadha. Innaa hamma kanarraa fudhadha. Ammas kaa bishaan xiqqoo daafii ta'e fudhadha. Okay. Kun ijoollee Oromoo shamarran Oromoo ta'anii babbareedduu egaa akkanatti akkana goonee walitti maknee booda inni teelciidha bishaan qabatu jechuudha. Isatti isa buufannaa jechuudha. Haaluma kanaan hunda isaa guuttanii amma isin egaa hamma barbaaddan san. Akkasitti kunoo ga'anii hamma fayyadamuu barbaadu itti guuttadheeti jira. Haala kanaan jechuudha. Amma firiizara kaayaa feelxii waan ta'e ganama fayyadama jechuudha. Innaa fuula keessanitti fuula keessan irratti yeroo fayyadamtanii akkanumaan dadhabtanii rigoo osoo hin taane haala daa'iraa ta'een jechuudha fuula keessan irratti ni gootanii erga fuula keessan qulqulleessitanii booda jechuudha. Yaani waan kamuu yeroo dibattanitti fuula keessan laazima saamunaadhaan qulqulleessuu qabdanii qabdanii san booda waan fayyadamtan san fayyadamuu qabdan. Yaani qibaatii tiriitmentii ta'e kamuu haa ta'u fuulli keessan laazima qulqulluu ta'uu qabaata jechuudha. Inni akkanatti erga akkana godhe booda fireezara kaayaa fireezara yeroo barbaadetti fuudhaatiin haala haala kibbi qirtsii ta'een fayyadama jechuudha. Daa'iraa jechuudha fuula keenya irratti. Inni akkasitti itti fayyadama baay'ee fuula keessan irra jijjiirama argitu. Yaa jijjiirama kan argu isiniyyuu argitanii akkasitti fayyadamtan jechuudha. Yeroo fayyadamtan immoo daqiiqaa akkasitti fayyadamtanii kaatanii daqiiqaa yoo guddate daqiiqaa 4 daqiiqaa 3 4 akkas ofirra dhiistanii bishaan bichaadhaan fuula keessan dhiqattan jechuudha boodarra. Inni akkasii gaa'is akkan jaalattan abdiin qaba. Akkasumas yuutuubii chaanaalaa kana subscribe godhaa like godhaa maatii ta'uudhaan hin dagatinaa isin jedha obboleeyyan akiraa.